Hacee quuqqaa saba keetimii haala kamiin ibsita? Mi'a ceetii paartii siyaasaa tokkoof akka hin dhaabbanne yeroo baay'ee irra deddeebitee dubbattaa. Paartilee lamaan gidduutti immoo bifa shakkiin ilaalamaa akka turte yeroo ibsitu maaltu sitti dhaga'ama yookiin immoo maal siin jedhu paartilee siyaasaa Oromoo? Namoonni qaamaan illee beeku. Gurbattii kana qajeelfamni kan kennamuuf asmaraa irraa jedhame. Dhaabni hin galle gaarsa. Gurbattiin kun shanee abaa'ooti jedhame. Anis gadhe guyyaa. Dabballoonni abaa'oo shanee gurbattii kana OPDO qajeelfamatti kennee jedhame. Mi'a ceetii Adawaadhaaf uummata Oromoo akkamitti ibsita? Adawaan fi Oromoon hariiroo akkamii waliin qabu jetta? Mi'a ce'ee namni saba ofiif qabsaa'u namni saba ofiif falmu yookiin namni saba isaaf aarsaa of godhe maal ta'uu danda'a? Maaltu isa mudachuu danda'a? Mi'a ceetii uummata Oromoodhaaf eenyu? Uummanni Oromoo akkamitti si ilaaluu qaba yookiin akkamitti si amanuu qaba? Hacee garbummaa Oromoo kanaaf sababa guddaa hin ta'a jettee kan yaaddu maalidha? Yookiin Oromoon akka garboomuuf gahee guddaa kan taphate eenyudha? Mi'a ce'ee gootota uummata Oromootiif wareegamaniif yookiin gootota Oromootiin maal jetta? Mi'a ce'ee dabeessa yookiin gadhee saba keessa jiruuf ergaa akkamii qabda? Mi'a ce'ee akkaataa uummanni Oromoo biyya kana keessatti itti argamu yookiin haala uummanni Oromoo biyya kana keessatti jiru haala kamiin nuuf ibsita? Mi'a ce'ee yeroo dhumaadhaaf gootota Oromoo uummataaf wareegaman haala kamiin ibsita?
qabsoon kenna sintu bareegame har'a arguun kenna eenyuuf milkaa'e tole qabsoon kenna sintu lubbuun darbe alaagaluun kenna galatooma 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 galatooma. Acee seenaan gootota Oromoo hin badan jetta moo haala kamiin ibsitame seenaan gootota Oromoo? Acee biyya kana keessattis seenaa biyya kanaa ijaaruu keessatti gaheen Oromoo maal jettamee akkamiin ibsita? Manni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon biyya diigaaree biyya ijaara malee. Manni keenya holqaree tabba guddaadha malee Oromoon biyya diigee biyya ijaare malee.